أكم يرتن المانورمو نجيك أبدني فيك أبدني كم فيادامي نجيامي وانا أمتى ديرا حاسوامات ري أما وجرا أولتوري كدني جراني كاسوتوشين بيسني بالليسو درتيس حاسوامات ري for long time أوروميا أكا في فرنا ساني تنجيشرو أكبر بعدين رتيس قرتي كارتا قباسني سنجرسي سني جراني أو نقول دوتا كنا قباس إيمان سيدني بيتني ومن خينيا نخيسافو نمني أوروميا دا نمني إلمان أورومو نمني تي قرتي جزء ورابيسي خردي بانا كانت سانرت جو أكنت فهم بني سانمرت قرتي أوروميا كمي شرتي أكم أوروما تنقرتي كمي دوام سيفنت أوروما تنقرتي بكرة رفتت ما دانسكارن رفتت شتا ديبو كبدي مارة جاني خا كانت لأن خينا نونجا تشاز بي سندو قادي بيتاني ميكي أما هو كارتا يسيني لفخاني جران أكي سنجد أكمار سندوبتن إسلالا جران أكمي رياكشن الأبدان ميديا خلوكو بارا نمني جران كرتي إسانيس بر ميديا رنگ باسنيس غرسني مي أكمي رياكشن اللي مي أورومو نمني تاي نمني كرتي أوروميا خسد دلته قدته نمني أورومو خاتي رياكشن أكمل أبدان نمني فيسبوك إيفين بيخيس وجراته خفيكاتي نمني قباسني أكمل رياكشن أكمل أبدان ميديا وندي سني قباسات وران وانجا شات وران مدورات تني بيتاني مي أوكي جادو خون أوروميا دي قررتي أمتا ميك أغرتي وان ساياس جد لم تشوفون لان የኦሮሚያ ክልልና ፕሬዚደንት ሽመልስ ናቸው ወራሪን ከውስጥ ሆኖ ያገዘ ያለ ሙሉ ክልል አለ ባንዳ ክልል ሰርተናል ለቻው ኢሳያስ ወንቱ ከፍ ይደበኒ ለቻሳ ኮን ሞቱማ ብራ ባሃቱረ ማታ 2 ሰዓት ዜና ላይ ክልሉ ፈርሶ ቢሰሙት ሽመልስ ደስ ይለኛል እኔ አሁን ትኩረቴ የሰውም ትኩረት እንዲሆን የምፈልገው አሜሪካ ምን ያደረገች ነው ወያኔ ምን ያደረገ አይደለም እሱ በማንኛውም መንገድ አብይን መጠየቅ ያስፈልጋል ምን እየሰራ ነው ኦሮሚያ ውስጥ የሚኖሩ ኦሮሞዎች ሆኖ ማንንም ፈለገም አልፈለገም ይዳዝማተር እሱ አይደለም ጥያቄ ያለውን ህገ መንግስት ተጠቅሞ ክልሎቹን ወይንም ዞኖቹን ወደ ክልልነት በመቀየር መሸንሸን ለማንኛውም ግን ኦሮሚያ አሁን ባለበት ሁኔታ መቀጠል የለበትም ቱሪናፋ በመንፋት አብይንም ያክለው ይላል ቱሪናፋ አይደለም እንፈልገው ምክንያቱም ብላንክ ቼክ አይደለም የተሰጠው ይመስለው ከሆነ ተሳስቷል አሁን ፍራቻችን ግብጽ አይደለም ፍራቻችን ሱዳን አይደለም ለነ ሱዳንን ትልቁ ጦር መሳሪያ ለግብጽም ትልቁ ጦር መሳሪያቸው የግብጽ ትልቁ ኤጀንት ማን ነው ኢትዮጵያ ውስጥ በአሁን ሰዓት ብትለይ የኦሮሚያ ክልልና ፕሬዚደንት ሽመልስ ናቸው ወራሪን ከውስጥ ሆኖ ያገዘ ያለ ሙሉ ክልል አለ ባንዳ ክልል ሰርተናል ባይዘዌ በኢትዮጵያ ውስጥ ግንባር ቀደም ሐሰተኛ መረጃ አመንጪ አከፋፋይ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ናቸው ኦሮሚያ ክልልን እንዴት እናፈርሳው እንዴት ይፈርሳል አሁን ቀደም በመጣኑ ያነሳው ጥያቄ አሁን ያለው መንግስት ከኦሮሚያ የወጣ እንደመሆኑ የኦህዴድ ውጤት እንደመሆኑ የኦሮሚያን ክልል ያፈርሳል ብለ ታስባለሁ ይሄ እብደት አይደለም ወይ ልትሉ ትችላላችሁ እሱን ያድርጉትም አያድርጉትም የነሱ ጥያቄ ነው በተለይ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ የሳቸው ጥያቄ ነገር ግን ክልሉን ለማፍረስ የግዴታ እጅግ ውስብስብ ሂደቶች ያስፈልጋሉ ወንጀል አሁን ያሉትን የተለያዩ ማህበራት የወለጋ ማህበር ይሁን የባሌ ማህበር ይሁን የአርሲ ማህበር በመጠቀም ልክ እንደማንኛውም ክልሎች እየተፈጠሩ ባለበት ሂደት ውስጥ የማንነት ጥያቄ ጠይቀው ምርጫ ቦርድ ክልሎቹን ኦሮሚያ ክልልን እያፈረሰ እንዲሄድ ማድረግ ይቻላል ምስራቅ ወለጋ ክልል ይሆናል ምዕራብ ሸዋ ራሱን ችሎ ክልል ይሆናል ሐረር ክልል ይሆናል እንደዛ ማድረግ ይቻላል ያን በማድረግም አንድ ያሉት ሽመልስ የኦሮሚያ ፕሬዚደንት ሽመልስ ሳይሆኑ 10 አዳዲስ ፕሬዚደንቶች ልናመጣ እንችላለን ወለጋ ኦሮሚያ ኢሉባቡር ኦሮሚያ ያለን ኦሮሚያ የሚለውን ልጣፍ የሚፈልጉት ከሆነ እሱን መስጠትም ይቻላል ይሄኛው አንደኛው መንገድ ነው አይ በዚህኛው ህገ መንግስቱን በተከተለ ሳይሆን አዲስ ህገ መንግስት አድርገን አዲስ የክልል አወቃቀር ብሎ ማለት ይቻላል እንደኔ ማታ 2 ሰዓት ዜና ላይ ክልሉ ፈርሶ ቢሰሙት ሽመልስ ደስ ይለኛል ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ የኔን አይነት አካሄድ ስለማይዱ ነው እንጂ 10 ፕሬዚደንት አርጋ 10 ክልል አርጋው ጧት ሲነቃ ሽመልስ ስርዓት ቢሆን ጥሩ ነው እንደዛ አይነት ራዲካል የሆነ እርምጃ ነው መወሰድ ያለበት ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ በስነ ስርዓት እርምጃ መውሰድ ልክ እነ ጀዋርን እንደተጋፈጡት ህዋትን እንደተጋፈጡት ኦሮሚያ ብልጽግና መጋፈጥ አለባቸው now it's time ኦሮሚያ ብልጽግናን ማፍረስ ኦሮሚያንም ማፍረስ ጊዜው አሁን ባይዘይ በጣም የሚከብድ ነገር አይደለም ኦሮሚያን ማፍረስ ከፈለክ በቀበሌ ያፈርስልሃል ኦሮሚያን የሆሮ የደንቢዶሎ የጊምቢ ያሰላ ማንነት ኮሚቴዎች ተቋቁመው ክልል መሆን ይጠይቁ
ከዛ ክልልና ምክር ቤት ከዛ ፕሬዚደንት ከዛ ጽፈት ቤት ስጣቸው that's it አይናችን ያየ ሰላም ለምትቹ for long time the check and chaole ባለን አርሲ መስጣት ይቻላል ላሉ እንደ ሰፌስ ኩየረት ሲነ ሃይት እንጀራ ካርታን ሲንገር ሲሱ ወርባዴ ደገ ኖብሳ ካርታን ሲንገር ሲሱ ወርባዴ ካርታ መዘመና ከነገርቴ ሳመጣሰኒ ደሙ ጅራኒን አከቲሳን ኦሮሚያ ይጭሩ በርባደን ካርታን ሲንገር ሲሱ ወርባዴ ሊፈም ካርታን ሲንገር ሲሱ ወርባዴ ካርታ ፔጅ ትየርት ለመጣስ የሆን ካን ላይ ቤት ያመረረ ደቤትን ሲኒመጣንሳ ገሩ ካርታ ኢሳን ገርቴ ኢሳን ወንቶ ጎዱ ጅራን ካርታ ኢሳን ገርቴ ኦሮሚያ ዳ ካይሳን ከትጭሩ ወርባዳን ካርታ ሲኒመጣሰት እንጀራ ፌስቡክ የረት ሲኒመጣሰት እንጀራ አመለ ደቤት ይመጣንሳ ላላን ኦሮሞ ነው አከ ኦሮሞት አከም ሲ ሪአክሽን አከም ዳብዳን namni sinif garte gize karta khana jani singarsisu jira bar ummanni o taqabbale jani bodabayte wujir olchu warbadan ni godani mitini disani miti reaction akamit oromo dabde wani binesi sira rura jiru garte binesi sira tafam bana jiru garte oromiya dab garte isa nafam bana jiran akami reaction dabdan sin ummanni oromo da media na akami reaction dabdan media singarsisu jira miti oromiya akati yichuru barbadan akati khitifu barbadan akati garte wani san guddo barbadan oromiya akata tani betan galgala gana ummanni qon amata dirare lala turan huma fidani disa toni ada godate jirta oromo ada tan qisa baha want ilani khanke garte guya gutu agenda base taayet hasa mala so jira ano malin godu jira garte media kana gubart wa godu ni dendesan akami reaction labdan oromon namni san churu barbada namni san gitifu barbada oromiya rani beetanimi akami reaction to kadabdan umani media kana gubba jirtan oromiya churu barbada karta oromiya da ke fi fadani tigarte jirani ti akami fadani basani sigarsisan reaction to kami dabda oromon kuwaketi miti lafateti miti malif du'a jirta hay wani duutuf mali oromo fi oromiya du'a jirta miti enyu ma kaytif du'a jirta miti enyu ma kan keti bra kutani bar ibi mana khetira sijira na mantena mana khetira tafasi bonu jirani bar reaction oromo na kami dabdi akami reaction garte namni oromo da kami garte par yo isi lalu jiran bar gabbasani isin garsisani titi garte mal dubbatani mal jani ironi usamoni mal jani jan isan durudur so gargafa acalun desa gafa jesan gafa garte oromo reaction to kufra churabde lalaniti huma fidani sininjan sigale deberi nama jesan huma fidani baka tufuttedi lubun oromo dilukun kanama du'a jirtin malif samni bira malif indune malif garte namni bira awari ma fakartin dune مالك قلت إنسان شوف ثاني ولي كذا بيلا ميديا ثاني إنساني شوفت ثاني تو يتشاولن اسم مايل تو يو سندورك اسم مايل تو دبتشو سندوركين الرجزي أوروميا قلت شناني أكيد في فرن أنت قلت أوروميا فتشوك أبدي كالجلا جنا مثلا كان جاني لا جيسان كورا خيساني نما يو قلت كارتا مثلا باسني دي مجرني أنجزي مكان متصل جرا خلي بس كلنا خياتي متصل تورين نيجرتريني مالي بنملك قلت رياكشن تكلك من أبي نملكون أكمل تيسر رياكشن دبدرين مالك قلت ترى لك أباف كم جبر ترى لك كمونه ما في كم جيسا مالك أتيت كم جيسا يو أتيت كم جيسا يو تلون يو تقلت دم فيته قلت نمس زاد يو تندم فينو تيسر تمكنه تما فيدن هما فيدن تيسر قلت وامك خسارة قد سني فيدن إيشون تفاجئ سيسته أكنا من خبجة سنتانة قلت أورومون يبي تفتو فجسته أورومون فينجتشا فوتو جوار كايتشا فوتو أجالو كايتشا قلت وان كايتشا سن ورا خايون بيني ورا قلت بلانك أبني تخيني خيني ديبي ورا يفتو فجسيسين أوكي كارتاني سانا ما خاين كوني مال غورو ديمان أوروميا كارتاني سنبر بادو تورتان قلت كارتاني سنبر بادسن أرانتنا كتي فامي تي أكا ولينغافا أكا غافا يلا سلاسة تي أكا غافا منغس ولا مارم غورو داف قلت فود أني سجار سيسان رياكشن ني خيسان إيسا bari mina mari action ka bachu ka babar fakenya fama gafa George Floyd gafa jitara dwe ummanne ka juro tawasno ke reaction garsi motuma police reaction garsi gize reaction garsi jilbi fate police ni bietana garte hiji jilbi fate sorry sini balle sini raje ni garte nagiye garte akana nagiye ne ka magala tan ka godan garte gafa inni dwe san garte magala tan gutu khane ka juro guba magala mina police sigale samboda mal gote motuman nagiye umanu rakhara ragala قلت وانجو هيرا في سيران فينا ديما خرارا نجي نورا قال قالتي هيرا في سيران نجرامتي نجي هذا ما سنة كفت أكفت أنا رتي
هيك أبسيسني إيجاز بدر ميدوان دوتي تفوفتي دو لبنا ما تفوفتي اتفوف نيتو مال حواسا والتنا خير رياكشن ساغر سيسن أكرتون ديبني فوندسان نبني خيين يغرتي أورومي أنا تفهم بنتو أورومي أنا تفوتو أورومي أنا تدوتو كرتي أرانت أنا ختيفاني كرتي خوني نبتي تكون أجندة خا فوتوريف دليلتي را أجندة خا نموتوريف غرباخنا أما بيتي وان ساياس تقف hidhame malee gartee ajandaan waan dininnatiin kan nu turteef dininnatii biraayii ajandaan kan nameefi gabbahee afaan banuu tureen waan Isaayyaas tuqqafe amma hidhamee jiraan sigalee sootanaafuu akka hawaasaatti akka oromootti gartee kaartaan kun isin yaachisuu qaba reakshiina qabaachuu qabdan sigalee lubbuu namaa taphateef reakshiina qabaachuu qabdan gartee yoo reakshiina qabaachuu baate beete ifi tuffachiisu jirta namni if kabachisiisu gartee hanqi xiqqaan if kabachisiisa gartee yoo saba keetiif dhaabbate yoo saba keetiif lolte yoo saba keetiif jabaate gartee if kabachisiistaan yoo ati ammoo saba keetiif hin dhaabbatin yoo maal eenyu si kabaja ati fi kabajni eenyu si kabaja tanaaf kabaja wanni dhodhoorku jiru maali miidiyaa qabdan irratti fayyadama gartee warri biyya keessa jirtan anda kafariidhaan feeka miidiyaatiin fayyadamuu ni dandeessa ka miidiyaa kana gubba jirtan Ameerikaa Kanaadaa bikka cufa jirtan gartee fayyadamuu ni dandeessa namni sin dhoorku jiru reaction gartee wanta kana qabaachuu qabdan kaartaa isaa nama deddeemanii kana gartee ciranii kafan goona kanarratti reaction qabaachuu qabdan yoo qabaachuu baatan gara binoonummaa nagara bi duutaniif hin jirtu ha wani duutaniif takkallee hin jirtu sootanaaf Oromoo reaction keessa qabaachuu qabdan namni gizeni fi ajandaa isinii bocanii isinii paradaa isinii kanite so OPDO galan deemina yaa Oromoo OPDO gamana paradaa isinii kanite gamana waa dalagaa jirti arra umani keenya warri alaa kan quba qabdan jara Tigreetiin gartee akka isin Finfinnee kan seennee jaaniin quba qabdanimi okay ummata Oromoo moo akka seenu conference guddaa qaban tinni taqabbalte warri alaa ka jiruti akka Finfinnee Oromoon akka seentu okay ummanni Oromoo daa kun nama gartee qawwee si fudhatee ala si gabbee kana warra gartee isin du'aa jiru kana okay yoo isin gartee supporter isaanii ta'uudhaaf isin hin garsiisin isin bira jira yoo jiiniin hiji jarri kuni amal sini fakkaat akkana bilisummaa malma teesseetu bakka marka marataniitu Facebook mara idanii bilisummaa sini dhufti supporter isaanii ta'uudhaaf takkan isaan bira dhaabbachuudha hamilee isaanii eeguu sin irra turreessin egeessanii jirtan Tigreen seenin jetteen Oromoon akka bilisummaa Oromoo seenu 100% feetu warri alaa yoo isin bira dhaabbatee dhakkabime nama lubbuu kan nu jiruuf nama gartee lubbuu isaa kan nu jiru lubbuu gurraatti ati miidiyaa kana gubbaa teessee supporter ta'uu dadhabuudhaaf himaa jechuu keessa dhisin akkami bira dhaabbachuu dadhabdan joollesa moraal isaanii akkami jajjabeessuu dadhabdan tunqaanyii teessani Papa guddaa isin mana teesseetis du'uu jirta ala teesseetis du'uu jirta mana keessattis du'aa jirta akkami moraalillee ta'uu dhabdaniif shame on you guys media kana gubbaa jirtan dhagiyaa ooltan oduu waan deemaa oola waan warri alaa dubbatu waan gartee waan cufaa dubbatan dhagiyaa ooltan akkami jara kana gartee moraalii ta'uu dhabdaniif akkami bira dhaabbachuu dadhabdan akkana afaan qabattee lakki kana fulaan qabattee kan teessee lalte Oromoo maare no Oromoo gartee sagalees ta'uudhaaf bira dhaabbachuudhaan qabeenyaan bira dhaabbachuudhaan humnaan bira dhaabbachuu lubbuu fi hojii kennuudhaan yoo san hin ta'in maal akkanuma nagara bilisummaan akkanuma dhufti Oromoon bartanaaf sin raafagoo jirti bara ummata Tigiraa kana maal laal maraatu guddoo fi dullootti cuutu isaaniitu gartee ana Tigraawaa jetteeti addunyaan akkasii beektuuf garte dubaatuu fi barsiifne addunyaadha addunyaaf hin garsiifne eenyu kabiraa ka addunyaa irratti garsiisuu barbaadda eenyu kabiraa ka sin garsiisuu ka barbaaddan isin ati fi teetiif gartee footoo waan biraa Facebook keessatti kaataniiti teessanii jabaratanii akkana teessanii ilaaltanii ati fi hin garsiifne eenyummaa keetiif ittiin boonneen ati itti gartee proud ittiin taaneen ati fi hin garsiifne eenyu si agarsiisuu barbaadda kabiraa dhufee garsee Oromoodha kun akkasii jeesi biraa dhaabbatu akkas barbaadda hin jiru san garsiisi ni dandeessa wanni si dhoorka maaltu jira ifteehi gartee uummata kee bira dhaabbadhu haduu jiru san lubbuu kannee jira ammaan hin godhu jira ji si dhaggeeffamuu qabaan yoo kun sitti dhaggeeffamin akkamii ilaalame mee maal godhaa jirra peejii teessan irra deemaa ilaalame maaliin saba kiyyaaf godhaa jira saba kiyya kana gadi bira dhaabbachaa jira tuutara irratti maaliin godhaa jiran uummata keenyaa sagalee tahaatiin jira warra wallootiif sagalee tahaatiin jira gartee warra du'eessan gartee warra bilaashis kasi rashanan warra walloo warra kasi bilaashit eenyummaa isaatiif oromummaa isaatiif warra rashanamsan sagalee ta'eef hin jira jii tuutara irratti filaali waan ati godhu jirtu filaali waan biraatii gartee arrabaafuu an qabda akka dheerattanii waa laaluuf moomoo kortan kizee waan dhugaa namta kanamni sinii laaluun barbaaddan isin namni keenya san negatiivii la fiidan malee waan dhugaarra galan dhaabbatanii tanaafuu gartee ummanni Oromoodha kaartaa nama deemaa jiru kun isniif matasan leeda deebii alaalaa piigiteerati leela kaartaan kun gartee maaliif gabbahee reaction qabaachuu qabdi Oromoon reaction yoo qabaachuu baatte gartee dubbanni uummata kan leeffidanii humaan fidanayye deemanii takka fadhinnaa isaaniitti ilaal hikkittifanii gartee kafadan godhan ummanni Asmaraadha
biyya keessa yeroo akka jaayibatti isinitti himeetiin jira. Warri asmaraa dariinatii keessa ka jaayibaa jiran. Warri gartee jarri amaaraa dariinatii keessa isaanii warri waa dalagu jirus warri gartee ajandaa gabbaasee gartee kana jee kaartaa kana gartee lafa kaayee fuudhee gabbaasee isin garsiisu jirus kan reaction Oromoon qabaachuu qabdi. Lubbuu teetaa baateef reaction qabaachuu qabdi Oromoon. Kaartaan keessan kun kaammatana kana kittifanii isin garsiisan kun reaction tokkollee Oromoo irraa arguutti hin jiru. Maaliif Oromoo reaction dhabde? Maaliif dhabdana reaction osin ilaalchisu? Tun Oromiyaa miti. Maaliif duutan? Laashi duutan maali wani duutanii feere maaltu jirre? Yoo reaction qabaani namummaan qabdanii beek namni tanaaf wani tuffatuuf guddoota kamaal reaction keenya dhabinsarraay. Deessee humaan fidan. No reaction qabaachuu qabdu. Lubbuu teetaa baateef reaction qabaachuu qabdu. Waan kan kee gartee waan Oromiyaa waan silaachi sarartee dubbachuu baate reaction qabaachuu qabdu waan gartee nama keetii irratti yoo sani taachuu baate teessatu marka maratee yoo akkana waa'ee isaati taa'ii eegi siin dhuftu manatti takka illee mana siin dhuftu quba qabaadhu garuu ammoo ummata kee bira dhaabbachuun dirqama keeti gartee ganama gizee ol kaate hirriba keetirraa gartee maaliin godhuu jiru arra maaliin ummata kiyyaaf gartee sagaleetti heebjiif gaafadhu ummanni keenya tuutara irrattis we are very weak. Gartee ummata lala deema meela lame sabira lalame 24 hours sama saatif ta'uudhaaf tuutara kana gubbaara gartee kana waxaaxaranii jiran ilaal. Gartee taagizee cuma taagganii godhun korotee hulaa dhoytee beete mangisii dhaytee hulaa dhoytuun jirtuun taaggootee gartee hulaa isaanii dhoysisuudha. Gartee nama lubbuu namaa bahaa jiru gartee yoo ati taaggootee isaan hin garsiisin yoo ittiin himin yoo beeyne akka namni godhu godhaati kaappii godhaa fuudhaa taaggodhaa. Ruhe namaatiif gartee wanni gartee Oromoo namni du'e Oromoo genocide biyya san keessa deemu jirtu wanni Oromoo beekamuu dadhabeef nuti hawaasa keenya dalaguutti hin jirre warri miidiyaa fayyadamu maaguyyimaan daleeni akka ummataatti maaliif gartee genocide Oromiyaa keessa deemu jiru maaliif gartee reporting goone kan jiru san gartee kaapii goote genocide deemu godhamaa jiru san gartee Oromiyaan genocide kanaatti irra deemu jirete post ka godhuu qabu eenyu warra miidiyaa fayyadamu. Media gurraafi me kana qabadde deemuun kiyanaaf bu'aa miti. Media waan hin fayyadameef gartee irra dalaguun qaba. Gartee dirqama kiyyaanii qabaachuun qabaan. Yoon kana kan manne gara Oromoo waa'ee Oromoo dubbachuu danda'u. Dubbachuu qabaachuun irra hin jiru. Maaliif fayyadamuutti hin jiru haa itti fayyadamuutti hin jiru. Saba saniif gartee sagalee ta'uutti hin jiru. Kanaafuu Oromoon gartee tuutara irrattis gartee genocide deemaa jira. Gartee genocide kun akka addunyaan agartu. Akka addunyaan ne gartee nuuf gartee dheeyxee ummata san nuuf akka Tigiraa kan laalchifamu kanatti ati godhuu qabna cufni keenya godhuu qabna. Ana si cufti keessan godhuu qabdan. Yoon godhinoo akkamii genocide ayidiin nama akkamii mul'ata akkamii beekamu. Gizee afaan irraa qabatan barbaata kan ta'an bara Abiyyi sappoorta akka godhu jirtan akkasii ni beektanii. Mootummaa genocide akka sappoorta godhu jirtan akkasii ni beektanii. Maaliif silenttiin sappoortara. Gartee reaction gartee dhiibbaadhaa jiraa itti himuu keeti. Yoo reaction hin qabaanne gartee silent qabachuun akka supportera saati. San akkasi beekan. So tanaafuu wanni naannoo dhufeen guddoon tan gartee uummanni xilaanni gizeen fi sira Oromiyaa irratti gartee Oromiyaa irratti gizee isaan ija baasanii deeman ati maal godhaa jirteef gaafadhu. Gartee kililii isaan akka mumuranii mee ni laaltanii gizeen isin maxxanse mee laalame kililiin Tigraay hin tuqamne. Ta Amaaraan tuqamne. Ta Somaaleen tuqamne. Oromiyaa bichaa kittifanii akka ifin fadhanii Oromiyaa kittifan. Maaliif kittifan? Maaliif kittifamti? Isinoo akkamii ustan? Maaltu si dhussisiise? Kililiin tantee gizee kittifamtee kifaninnaa isaaniitti akka ifin barbaadanitti gartee kittifan isin maaltu si dhussisiise? Akkamiin reaction dhabdan? Reaction akkamii dhabama? Oromoo namni ta'e reaction akkamii dhabdan? Yoo kana reaction akka godhuu baatan nama keessan ka du'eef reaction godhuu baatan nama keessan ka du'eef gartee reaction godhuu baatan bu'aa takka illee qabdan miidiyaa irra taa'uun bu'aa takka illee qabuun namni gartee duutii Oromoodhaan wanni mul'achuu dhabdeen gartee reaction uummata keenyaa dhabinsarraa miidiyaa kana gubbaa reaction godhaan jirtan namni biyya keessa jirtanis ni dandeessan fake accountiin banattanii gartee reaction godhuu ni dandeessan ijaan bichaa waa laalumsa hoo bichaa gartee maaliidhaan sudaan nama no feekaan ni dandeessan. Biyya alaa kana warri jirtan gartee cufti keessanuu gartee reaction gootanii gartee nama Oromoo gartee genocide Oromoo irra deemaa jirtu kana gartee yoo garsiisuu baatan gartee warri supporter Abiyyiiti si cuftinu gartee warra gartee genocide kana warra support godhu jiru isi warra silent irraa qabate gartee yoo isi reaction gootan gartee rakkoon akka jirtu addunyaa himaa jirtan. Gartee yoon beene kaapii godhaa namarraa fuudhaan reaction kana garsiisuu qabdaniin akka duuti torchariin Oromiyaa keessa jirtu akka Oromoon genocide keessa jirtu beeksisuu danda'uudha.
yoo sanin goone gartee isin supporter isaati genocide support gootan cufti keessanu sani tani nan beekon yoo sanin goone sani genocide support gootani jirtan akka yoo kasintaane gartee bira dhaabbatte lubbu oromoo taduute gartee sagalee ta'uuni fi maal reaction agarsiisu kaartaan keessa ciramee jira kaartaan san gizee ciramee reaction agarsiisu yoo reaction agarsiisne bu'aata kalleen qabdan nagara bi karkar teessan deebene ka fadinaa saani godatan arra namni constitution san jiru jara qubattoota warra mililik akka ifi fadhani jijjiirani jiran gartee beekaan oromoo keessan jiru hayyuun oromoo keessan jiru namta kolle wani mari'atanii jiru wani nenga de gabbeesini me gartee ridiyaanu sengizee ni ase wani gabbeesini timeef akka oromoo reaction gootuuf insini time garuu nandeenyaan calraayatan constitution jirani jiran beekaan oromoo habbata ka keessan jiru hayyuun oromoo takka keessan jiru qubattoota warra mililik akka ifi fadhanitti akka ifi barbaadanitti gartee hanqa salaasan illee keessaa baasanii gartee akka ifi barbaadanitti dirqama gartee baandiraa sanillee akka namni dirqama ifi baadhatu irratti sanirra godhaa jiranii sani gartee keessaan amman tana gana announce godhanii gabbaasanii sitti himuu deemaniin san maaltu jira yoo ati reaction gootee gartee wanni kun deebi'an ilaalama hayyoonni oromoo irra yaamama gartee hirratti mari'annee jaaditi beekaan oromootis hayyuun oromootis haa addunyaa tana gubbaa jirtan hadaraa teessan gartee sa'a waliin dhuftanii wal mari'attanii constitution biyya san irratti gartee qoodirraa fudhatan yeroo teessan amma yoo ammaan tana ta'in gartee beekamsi keessa yoo oromoo ammaan tana fayyadin booda gartee deessanii ni jiraamti booda dubbachuun bu'aata kallee qabu beekaa hayyuu oromootis dhiibbarra godaan gartee manni oromootis gartee irra wal mari'atanii constitution kana kanatti oromoon garsa keessa fayyadamneen jirru oromoon keessaa qoodan qabdu oromoon keessaa gartee waan takka illee keessaa qooda qabaachuutu hin jirtu tanaaf akka qooda keessa qabaatu hayyuu irratti silleen dhiibbarra gootanii hayyuun akka keessaa qooda fudhatu ta'uu qaban yoon kaanati irraan tana gartee oromoon mirgan qabdu akkatif gaafatun qabdun constitution keessa waa takka illee hin qabdanisin warra ifi barbaadu akka ifi barbaadanii godhachu jiran akka ifi barbaadanii katabu jiran akka ifi barbaadanii lafa kaayatan so tanaaf wanni isin qabdan takka illee hin jirtu warri amma booda biyya qabu eenyuun beektani ummata asmaraatii fi ummata mililik safaariiti power guddaa warri qabu period warri power qabu isaan lameen bichaadha ati ammoo akkuma duratti ashkara taate gabraaf gabra taate jiraachuu deemtan tana jala muriilaan 100% gala muri beekan yo sante dana motati huma fidan kala kan tinya tawro moda man sinimu huma fidan afano bana waladi huma fidan ni sani agarre approve agarre jiran tana fu garre wal tu fi hadifno wal rafu danno wala khabanyo digale wal ra agarte respect wala gonu sani khabaja wali qaban wana mi khanya kawrmo tigarte khabaja wali fa qaban ulfino wali fa qaban garte be khabi khabene hayu bene garte na mugudas khabaja qaban nebi wali respect gize gone namni khun garte wal ra fudatan gize na wal tu fanne wana khaysa jiran beitan wan kan khaysa jiran beitan wasa khaysa jiran beitan wan kan khaysa jiran beitan garombo gafta ko nu fayyada be kha tan wasin ya chufa da guyam ge dalagatin dema oromon akarrafne constitution irratti garte kaartaa jijjiirame kana irratti reaction godhuu qabna dirqam lubbu oromoo duuturatti reaction godhuu qabna dirqam maaliif oromoo callisuu sin baasu akka callisu keessa waan jirreef kaartaa san isin fi maxxansaa garte telefoon khiyana irratti wadatee jiraati wali facebook khiyana irratti mali computer khiyana irratti callisee jiraati charger son tingutini so anyway DMA fi duutan jibbeetti din firaatti dhise ta'u jiraati so tanaaf oromoo garte reaction mataa keetti qabaachuu qabda yoo reaction kana qabaanne bu'aata kan qabdu garte reaction qabaachuu qabdu oromooti horaa bulaa nagaya fayyaa na jiraadha cufa keessan ilmaan oromoo sinin jiraadha the bottom is my heart love you guys